الله يا مولانا توكي جندين قمنا اتبقنا يا ربي قرقار سكي. الله يا مولانا توكي جندين قمنا اتبقنا يا ربي قرقار سكي. بسم الله جدين دبيكو جلقبا فرتو قر خير مكار ربي جبا الرحمن الرحيم بركم ما قبا ربي وان قاري كن نركا قبا كن سايا دجوان قلبي دا قلبا نمني ستامني وان بمال قبا mootummaan kan saate jabaan kan jijjiiramuutti hin qabne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Walhamdulillah sagalateeffanne nabii rahmataatti rahmata buufanne ahli saabota kan wal biraa namne irraa jiraatuun dawaa namane asirraa salaamtaa walitti dhaammanne assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu jennee jalqabanne bakkatti baallamanne dhaquun durra waa walii adachiifne Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Faaruun kan Rabbiiti jalqabaa turarraa umrii nu dheeressee nu kaayaa addunyaarra. Tikasa keessaan naannomne wal agarra mootii mootuwwan ol ta'e gararra tokkummaa isaa beekuu kan nuuf qoode jarra aqliinni nuuf kenne gallaalle agarraan kenna Rabbi barraan yoo mara shaakarra tokkichummaa isaa gabbarra mootummaa isaa waatiin fakkeeffamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. النعمة من الله تردين كنيا ربي انتك جوم سوارك جوم فقنيا وانصر الدنيا أبوتين كبنيا بتجون أرغنيتو إني جبنيا ربي فدساتين قلبي رنو كنيا رسالة رسو تركوني كنيا nuuf biratti dhannee qabnee bira teenya erga Rabbiif nabii yoomummataan keenya insha Allah yoo jiraanne dubbachuudha teenya nu haa fahamsiisu sadarkaatiin keenya faamii kadhataa teenya gooftaa kennuu waa jalaan hirribne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ergaan qaba waan gabaabsee haasa'u dhaamsa tattamaatiin gurra sinaa qaqqabu uummata keenya kan bultiirraa buqqa'u gargaaretti ijaaree namuu waan danda'u manni qoodamee fi yootti galee ka'u dhihoo kana yeroo qubsiifamee ka'u rakkinni jireenyaa dafee ol namaan ga'u. Gargaarsis yeroo malee achi namaan ba'u walangattee lafaa kana dhimma ba'uun dabballeen nasaaraa jalqaban bobba'u akkan islaamummaa dhiisee keessaa ba'u hojjetamaa jira dhaamsisina ga'u maqaan jarri bobba'u na gargaarsa ta'u akkan daganne Rabbiin gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waa nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaa sitti manne namni sitti rakkatu waa miidhamee namne walitti nu qabi yaa Rabbi si kadhanne. Injiruutti beeka rakkoon hin dabarre numa jijjiirama yoo amma sabarre. Rakkina gabaabduuf jecha kan jarjarre Khaaliqaan wallabdee akka of hin khasaarre lafa jala qophaa'u jarama agarre garuu nu mataa shakkaatumaa turre waan itti amanan sana jarra ofiifuun barre nu Rabbiin nutti hime Qur'aana irraa barre akka daangaa nutti hin tarre akka nurraa dhaabbatuuf gaafanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhaamsi koosina gawwan waa kana dhageessanii akkaan gowwoomsine jarri ilmaan keessanii obboleewwan kanneen bakka yoo jirtanii Gumaata keessanii eega qubsiiftanii akka biraa namni gargaarsi keessanii xiqqaatis guddatus waan humna keessanii akka aduwween keessanii kaawwatee nama seenuun arganne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Gooftaa diinii kanaa nuyilee walitti obboleewwan kiyyaa kan dhiiraa dubartii kan dhiireen jireenya fageesse walitti zabanammaa keessa gamaaf gamanatti keessatti yeroo ammaa akka argaa jirutti yeroo manni keenya birmatee walitti hirmaannaa gargaarsaa xiqqaa guddaa marti gamtoomaan dhaabbata rakkoo uummata irratti nu eeggata qoonni marti adeemsa duwweessa kan daganne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa obboleewwan keenya jarri qubatanii rakkoo beelaa deebuuf fasasaartanii dhibee dhukkubaatiin wal'aansa dhabdanii isin imtihaane Khaaliqni keessanii yeroo gabaabduudha rakkinni keessanii inshaallah keessa dabruudhaa teessanii yoo Rabbiin jedhe gara namaaf keessanii biyya duniyaa irraa yeroo gabaabduu teessanii diinii jabeeffadhaa Rabbiin wal geessanii eeggadhaa duwwee keessanii boolla fi bu'aan akka nu hin buufne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha kindii hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha kindii hin qabne walitti nu qabee sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa obboleewwan kiyyaa laa biyya keessa yaa dhiiraa dubartii jaarsaa dargaggeessa osoon dubbii kiyyatti achiin seenne keessa ammas yaada xiqqoon qabasii odeessa jijjiirama irraa deemaa jiru keessa meerri ummanni islaamaa bakkee jirru eessa jiraatus gaamiti yoon jedhe maal balleessa dhimma biyyaa keessa maaltu nu fageessa walqixaa ol taanus baay'ina lakkoofsaan hangirmaachuu qabu hin mul'atu keessa dubbiin isin laalaa yaa jarri yoo keessa. Beektota hin qabnu moo jiraatu maaf deessa maaf dhaabbanne laalla akkuma kaleessa awwaa mul'ateen odeessa maal taane dubbiin addanaan baane yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Nu Rabbii fi guyyaa qiyaamaa tamannaa amantii addunyaatiin tolu qabna. Waan burga buutinyoo har'a wal gaafanna yoo har'a hin jiraate nuti yoom jiranna. Bakkuma gargaarsaa qofa maaf hirmaanna waa'ee biyyaa keessa maaliif boodaanna waan burgaa fi ta'uu har'umatti yaanna har'a hirmaachuu baannaan deebi'ee dhabna bara yoo gaafatamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Wanna himuu deemuu kanaa miti yaasaan akkan dhaqanne fantuutu kee mataasa. Biyyi keenya hundaaf walqixa silaansaa gumaata misoomaaf dinagdee siyaasa. Maafirraan goddatina haddaa fi miyaasa dhimma kana keessaa gaheen keenya eessa. Hireen keenya borisa kuma kaleessa akkan taane beekaan har'a maaliif dheeysa. Dirqama hin qabnu moo keessa magaalaa keessa iddoo mul'anne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Awwaa'ee siyaasaa beekumsatti hin qabu waan inni ta'e dandamachuu dhabus garuu waa'ee biyyaa hordofuun dadhabu bakka garii yeroon barbaade of dhabu waan natti mul'ate dubbachuun nan dhibu. Waa'ee biyyoomarraa qooda gaadabuun beektonni keenya kana itti hirmaachuu qabu qooda bahachuu dadhabuun maal sababni isaa ifanaan taane yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhumatti ayaannu meerre qoonni keenya gumaata biyyoomaa maaliif keessaa deeyna. Yoo nuti hirmaatin eenyu dhufaa yayna har'a deemne teenye gareessa seenaa nuti dirqama qabna waan taabnuuf beeyna. Rabbii jecha goone mindaa saraayinaa silaa waan dubbachuu kaanetti deemna nuti waan hojjennu beeyna. Waa'ee biyya homaa maaliif laaffifne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ijoo dubbii keenya taji tarkaanfannaa. Waa'ee godansarraa waa dubbachuu yaannaa. Yeroo dabree kaafne tuylee dabarfannaa gabaabbate jechuu kaafinaa dhiyaannaan. Itti fufne dhaamsaa yaada adda addaa kaafna. Kan bara dabreeti walitti fafannaa. Yaadachiifne tarkaanfannaa. Waan duraan jenne itti deebifne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Akkas jenne kun gabaabsine keenya. Sinirraa jiraatu nagaa Rabbi keenya. Baadiyyaa magaalaa kan of fageenya. Yaa kan biyyaa sin baase dhibeen jireenya rakkoon biyya lafa baansaa jabeenya. Dhuunfaa keenya taana rakkinni jireenya. Dhibneerraa godaanne biyya biyyee keenya lama keessa tamsa'e uummanni keenya. Yaa Rabbi yoomumaa buunee lafa keenya. Furmaata harka keenya si beeka waan nu rakkanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbi keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaa sitti manne. Namni sitti rakkatu waami dhamee dhabne. Olitti nu qabyaaramaan si kadhanne. Humni dargaggummaa kan biyyaaf qabeenya biyyoota hambaatee golee taane teenya. Silaa wanna barraa dhaalamu qabeenya nu rakkoof rakkisaan allisaa nu geenyaan. Dabarin naalchisuuf teenya dhala keenya akki taane akkasii akkam ta'u teenya. Furmaata nuuf kenni yaa ilaahi keenya ka'e nuun jedhimee buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenya hiree gootaansaa mutanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ammas akkas jennee dabarree fakkeenya bakka namaa ga'u miti yaadni keenya. Akka namaa ta'u hawwine jireenyaan bakka itti rakkatantu ta'e rakkoo keenya. Kanaafuu kutaanuun taate hiree keenya. Bitaa mirgan jennu dhiyaatus fageenya garumatti ol kaane tacha deemaa teenya. Achiin gahaan qabu deemu qofa keenya. Yoom bakka gaamu keenya godaanaa teenya takkaan qofanne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dubbiin godaansa waan qalbii nama gubu bakka taane sattu akka bakka hin qabu. Rakkoon keenya silas waa lakkoofsa hin qabu. Kanaaf kana jedhee dubbachuutti hin qabu. Humni dargaggeessaa kotee waa gadhaabu baratus wallaalus miilli lafa hin qabu. Bahrii seenee naachaa qurxummii qallabu. Gariin as gaa'ee hin qabu. Du'ee jiraateen isaan beekamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Godaansi baay'eessee godaanne isa keenya. Qalbii nu laalessee kan bara dhiyeenya. Nyaatee fiite bahariin nafa lafee keenya qallaba qurxummii ta'e foon keenya. Mee walitti nu haa qabu Rabbiin keenya waan jabaate isa tole taateenya. Kan sanuu taasisu yaas muraada keenya nu haa fayyifatu haa dhabaa dhibee keenya. Ni beeyta Rabbii keenyaan waan nu keessaan seette manne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbi nu haa fayyisu mootiin irra keessa. Dhibee keenya wal yaadachiisuun bayeessa. Dhukkuba kutaansaa har'aa fi kaleessa. Of dhabuu of arguu dadhabuu tammeessa. Ayyaatannoo fankaase yaabboleessaas keessa deddeemuun karaa nu fageessa. Beekaadhaaf beekumsatu waan kanaaf ogeessa. Yaada koo gabaabsee achi baa keessa. Kan ergaa gooda keessa dhibdeen godaansaa waan arganne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbi keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti hidhanne. Namni sitti hidhate waa miidhame namne. Walitti nu qabee ilaahi si kadhanne. الله يا مولانا تكجك كمني سيتبك يا ربي غرغار سكي كدن كمم كم لنا كدان سي بچ من تتكمتاسا Garri waan an argee dhaga'e faa keessaa yaa uummata keenya warri na dhageessan. Mee gurra naa kennaa jaarsa dargaggeessa waan an kaasu fedheef rakkina godaansa. Akkamleen dulloome ta'uuf dargaggeessa Rabbi mootiin irra keessa walitti nu haa qabuu kadhanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Amma sitti fufne achi tarkaanfannaa yaada deddeebifne wal hubachiifannaa akka taane garii wal yaadachiifannaa wanni goota namuuf sababni rakkinaa maddisaa tokkummaa turis ammas taanaan akka taane barree falasaa barbaannaa. Akka bakka jirru dura of barbaanna. Biyya keenya keessatti nuti yoom of taana jireenya bineensaa baqataa jiraanna. Kun biyya koo jenne yoom irratti of taana kana har'umatti yaanna. Gamtoomni kana bakkatti kufne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa waan gudaantummaa ga'ee jiru nurraan gabaabsee waa xiqqoo siniif gaagurraan qaama nutti ta'e baanurra turraan biyyoomatti dhabne kutaannee baduurra xiqqaannee baqannee salphinaan hafuurraa gargaarsa Rabbiitiin gamtoomne xumurra yoo tarkaanfannee of dura milkoofna Rabbiin keenya tirkanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Waa'ee keenya irratti numa wal gaafataa yaa nuti of daganne yoo nu wal baqanne maaltu nu yaadata Haga yoomi xiqqaa guddaan nu tuffata duudii dachii keenya mee yoom nu baadhata Biyyaan baa jiraannaa ofitti qaanfata koolu galtummaadhaan teenya mirgaaf bita. Alam hunda keessaa numatu mul'ata dhiiraatu bira keenya addunyaatti ergata. Keessi keenya dhukkubsataadha dhibeen kun ammas dawaan arganne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Naaf hubadhu dubbii yaa dhiiraa dubartii jireenyi biyyaan baame haga yoomitti biyyi kun yoomuma sin waamti ofitti. Yeroon taa'ee yaadu na dhibdi dubbittiin. Hundi nama keenya godaantonni marti. Akkan garii argee gariis dhagayetti qaamaan malee yaadni keessan biyya jirti. Abdiin har'a keessan marti. Garii argine garii odeeffanne Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa uummata keenya kanneen na dhageessan kanneen addunyaarra facaatanii teessan. Qaama malee yaadni keessan biyya keessan gadi ifuun yaafataa teessan. Amma gayyoomitti kan biyyaan baateessan kan taa'ee yaadutti tokko yaadni keessan. Qaamaan achi jirtan yaadaan biyya keessa gaaf tokko ni galaa jetti qalbiin keessan. Abdii kanaan arragee turre silaa biyya kan badhaate nuttumaa waamamuu qofaan keenya taate duydi biyya keenya yoom takkaa nu baatte hambatu foonis jiru irratti nyaate ummata keenya kan gabrummaan dhamaafte biyya sarraa bahuun dirqamatti taate. Hojjetaa biyyaan baay'ee ta'e xiqqaate qawmiin warra diyaaraa jinutti baafte. Mirga sitti dhabne achitti nuuf laatte shiraan biyyarraa nu baafte waan jarra hojjetan garii qoranne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waan nu rakkanne dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti himanne. Namni sitti rakkate waa miidhamee namne walitti nu qabe yaa ilaahi si kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha gindii hin qabne. Yaa sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha gindii hin qabne. Sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ummata kana Rabbuma tarraan ga'ee kanarra godaanee addunyaa wal ga'ee. Dhibeen keenya hedduun dachaa nutti ta'ee roorri isaan yoom kophaa jabeenyaan as ga'e. Addunyaa qaroometu nurratti wal ta'e jecha kana beekaan irra deddeebi'e. Yoo seenaa qorannu jara tumna ta'e waa hedduu qara'ee waa meeqa dhaga'ee wanni akka nutti ta'e Afrikaa keessaa baay'anne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Namaaf gala dubbii yoo qorannoon taate godaansa booree fageenyarraa kaate. Dur hayyuun Awurooppaa raajii nutti baafte. Shira warri dhiyaanu keessaa na saafte harka jaraa keessaa wanni taate taate. Diila nutti jaarte nurratti gargaarte toftaalee adda addaatiin gargar nu facaafte. Bineensi loonis kophaa deemtu nyaatte. Kanaaf abboomuun jabaate dhiibbaan hammaate mormuutti nafne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Bu'urri godaansa gabrummaa waan ta'eef jarritti taabe addunyaarraa ka'e. Of ta'uu miti yaaduu nu yakka ta'e taabuun hambifnee didee har'a ga'e. Eega gootamee gaatitti dhangala'e madda gabrummaarraa ka'e ilmaan biyyatti hambifne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Adada mormannuun dhiibbaan nutti hammaate ragaan dubbii kanaa yoo isiniif taate anuleef jalan qo'an utuu afaan qabaate maal fa'aa nutti malaata waan gubbaatti taate lafe abbootii keenya kan bineensi nyaate. Achiin booda godaansee dhuunfaa keenya taate. Of ta'uun nurraa fagaate miidhama abbootii keenya laalanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Biyya ofii keessatti abboomu sarbamaa bi gargaarame bana gabaabama durallaatti yaa'ee achitti rakkifama. Keessaa kan mijateef ni kafarsiifama ta'uu baatus ta'eetumaaf dachiifama. Dhiisee as deebi'uuf sabumaaf yakkama ragaan harkaa qabaa irra caalaan nama. Kan dhufee hidhamee waggaa meeqatama. Keenya yoomii mameedhuma ganaan qabu wanne muuxanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhibdee gudaantummaa nurraan ga'e keessa kanneen dhiyoo jiran boodarraan odeessa achiin dargaan badhee miila simfa keessa. Uummata Awurooppaa biyya margaa keessa eega biyya baatan meeqa umriin keessan. Baay'een yeroo dheeraa biyya ollaate isaan irra caalaan ijoolleedha umriin dargaggeessa. Roorroo yaasee biyya keessa namuu jaallatee dhiisee hin godaanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Baay'een ollaatti hafee achitti dullooma gariin eega of jibbee fuudhamee achi deema. Jireenyi haaraan lafaa jalqabamaa baantu baramee hojiin eegalama. Jiraachuu fiigama galgalaa ganama lamuu yoom gaduu ta'ama. Hojiidha guyyaa falkanii yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhugaadha eessattuu hojjechuun dirqama jireenya mo'achuuf olii gafeegama. Yeroo kan fuudhamee bultiin ijaaramaaf umriin ijoollummaa hojiirratti dhuma. Dhiirarra dubartoota keenyatu miidhama. Eega duraa dabree moosimni ijoollummaa yeroo dhalakkaa'ee bultiin gadhaabama. Mirga qabaachuun dhuguma biyya mootummaan nama roorrifne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Bakattoonni biyya faranjii jiraatu hacuuccaa mootummaan qabu waan sodaatu kaayyoon faranjoota kana gaaf duraatu. Nagaasitti dhorkan biyya ofiitti laatu bakka namni kuulee ta'eef jiraatu. Hanga fedhe garuu mirga qabaatu kun biyya koo jedhee gammadeen jiraatu dirqama teessisee qubataan fakkaatu gariin waan bora keessa adeemuuf ka'e fakkaatu wanni biyya ofii fakkaatu hin jiru ta'uu irraa hubanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rakkinaa fi malee biyyaan baanuun taatu baay'een nama keenyaa kana jiraatu. Namni namummaadhaan kabajaan jiraatu yeroon hunda hojiidhaa boqonnaan qabaatu jireenya dorgommii halkan guyyaa taatu lakkoofsaan baay'eedhaa mindaan jarri nyaatu jireenya malee waa horate hin qabaatu lakkoofsaan baay'eedhaa mindaan jarri nyaatu jireenya malee waa horate hin qabaatu. Kaayyoodhaaf geeffataan jarri gaaf duraatu harka tokkoon kennuuf torbaan irraa nyaatu. Iddaa qaba biilee kaffalaa jiraatu lakkaa'u malee hin qabaatu garii malee waa hundi milkoofne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbi keenya si beeka waan nu rakkanne nibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti manne namni sitti rakkate waa miidhamee nafne walitti nu qabe yaa ilaahi si kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha gindi hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha gindi hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Namni deemee waa laalu waan baay'ee hubata yoon argee dhaga'u garaan na gubata. Sabummaaf yakkamee asirraa baqataa gariin nama keenya achittis rakkata. Rakkachuu baqatee baqatee rakkata. Rakkinnis rakkatee wajjin naqee laata. Nama jechisiisaa barakkas fakkaata. Sababnis numaa jiraata. Garii fakkaata waliin simanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dagatiin dubbiin bakkan irraa ka'e dirqamee godaanee jiraata tamsa'e ergataan ergamee kulii hambaa ta'e. Waa hedduu mudataa namni biyyaa bahee seeraa baadaan achi dhiibbaan irraan ka'e. Gariin amantii isaa dhiisa yoo achi ka'e amantii qabaachuu booda tafuuse. Aadaaf safuus dhiisee jaraan tokko ta'ee jaraan wal fakkaannaan namoomatti ba'e. Dhiibbaan biyyaan baarraan ga'e wanni baay'ee waan hin dubbatamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Utuun nan gabaabsaa jedhu achi fagaata. Jireenya achi nama keenyaatti ulfaata. Hawaasni Islaamaallee diiniidhaan jiraata. Hangamane gamtaa walitti dhiyaata. Keessumattuu ilmaan isaatiif laphee baata. Diiniidhaan oftiisaa Rabbi isaa sodaata. Kana ta'uu baannaan jireenya jabaata. Waanan jedheef garii xiqqoo hin mul'ata. Nageenya tirraa fagaata. Amantii dhiisee nagaan arganne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha gindi hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha gindi hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Nama amantii dhiisetti jireenya tolfaata waanan jedheef qabaanaaf hubattuu laata. Fakkii tokko lama sinii tokko laata dura fuudhee bultii jaarrachuuf fagaata. Waa'ee bultii irratti seerrachi hin jabaata fuunaa warraaf abbaa manaa wal sodaata. Warri Rabbiin sodaatu nagumaan jiraata ta'uu baannaan garuu wallabuu dhiyaata. Wallabbiin argamnaan dhiiratti namaata warra tubbaa mana mana gadariyata. Mana siititti afaan inni achi fagaata kun seera biyyattiitiin qabuuf ilmaata kanaaf lachuu wal sodaata. Jiraata garii waliin amanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbi keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaa sitti dhanne. Namni sitti rakkatu waa miidhame namne. Walitti nu qabe yaa Ilaahi si kadhanne. Rabbi keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaa sitti manne. Namni sitti rakkate waa miidhame namne. Walitti nu qabe yaa Ilaahi si kadhanne. Dhiirri ari'amee manaa bahee alaa. Achirraa fagaatee barbaaddatee gala mootummaan isiidhaaf waan ta'e kaffala. Awurooppaa faataanaan kaffaltiin ni tola wayyaa qaba jedhaan ergaan abdoof jala. Bultii diigsisuudhaaf bal'isuuf balbala. Yoo sin ayyamte qofa araaramuu mala. Yoo diddeessisiidhaaf galeedha daldala. Dhiirri lamuu manatti dhiyaachuu wanjalaa. Achirraa fagaatee galaa heera biyyattiitu dhiyaachuun ayyamne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Mana murtii keenyaan jara deema jalaa ilmaan fa'aa qabanaan babal'attee balaan. Mana dhiisus dubbii lamuu naftu jalaa hojjannaan dirqama ilmaaniif kaffalaa. Irraa cita mindaan yoo markasaa galaa kanaaf gariin namaa hojii dhiyeessuun mala. Waa'ee kana keessatti dhiifaman kajeela dubartii jallataa dheeratu kajeela. Jechaan jiru dubbii nasettuun dalaalaa antaasifachuu daliila. Miidhaa godaansaatiif ragaa godhanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Aadaan faranjoota nama keenyaan taatu garuu arge mu'mintoota nagaa hin jiraatu. Amannaan Rabbi ofii sodaannaa waan taatu wallabbiin jiraannaan furmaatatti laatu. Garuu nama Islaamaa ta'us ta'uu baatus jireenya biyyaan baawwan akkaan jabaatu hanga fedhe namuu mirga qabaatu seera biyya sanaa keessa wannammaatu. Dhalan ilmaan guddisuudha kan ulfaatu daa'ima ofii adabuu mirgatti hin qabaatu. Adabuu miti jaan ildimuun hin taatu akka fedha si akka taatu. Taasisuuf seerri waan tumamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ilmaan godaantota eegumsa jabeessu kun seera jiraati eenyutu faallessu. Ilmaaniif yaadanii miti fafakkeessuuf malee haadhaaf abbaarra jaallachuu hin dandeessu. Utuu siin of hin bari'in akhlaaqa balleessuuf akka ofii ta'an sana godhanii ammeessuuf yaadaaf qaamaan fageessuuf waa malee akkasiin duwwaan hordofne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Sababni jarra akkasii jabeessuuf ilmaani ni miidhamteef aduu miti yaa ikhwaani. Waa xiqqoo gubattee qaama waa tuqnaani baay'ee jala deemuu sababa argannaani. Achumaan fudhataa dhufe mootummaani xiyyeeffannaan guddoon kana haajaan isaanii. Maatii ameeka akkasii kasaare ilmaani sababa adda addaatiin jalaa fudhannaani. Dura kaayyatan seeraani kan abbaan fedhe duraan dhaabbanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ilmaan baqattoota wayii forrofatu eeggachuun dandeenye jedhanii fudhatu fudhannaa yaada ofirratti guddifatu akka daa'imni waa maatii irraanfatu duriitti qophaa'aa tokko rakkatu jaalala biyyaa keessatti magarfatu lamuu biyya san malee waa biraa yaadatu ajaan jaraa kana gaafuma turaatu malee daa'imummaaf jarri lapheen baatu zaahirri mirgaa fakkaatu keessi dubbii kana yeroo qoranne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ni fakkeessan malee namatti fakkaatu jiruun godaantota kan ni hammaatu garaa waa daleetu ilmaaniif maraatu midhaanonni aadaa babbarra baafatu argi ummata keenya lubbuuf laphee baatu haadhaaf abbaan eeguuf halkan guyyaa kaatu daa'imni gaafa maatiif irraa fagaatu harka jaraa seennaan lamuu ilmoon taatu kanaaf eeggataa jiraatu akka waa taatee jara harkaan seenne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne Rabbi keenya si beeka waa nu rakkanne dhibee keenya gamtaa dhuunfaan sitti himanne. Namni sitti rakkate waa miidhame namni walitti nu qabe yaa Ilaahi si kadhanne. Rabbi keenya si beeka waa nu rakkanne dhibee keenya gamtaa dhuunfaan sitti himanne. Namni sitti rakkate waa miidhame nafne walitti nu qabe yaa Ilaahi si kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha kindee hin qabne ofitti nu qabee sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha kindee hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhugaa harka jaraa seennaan ilmoon taatu karaa jarri baasan malee lamuun baatu wayita yaada jaraa qabattee wal kaatu lamuu Rabbiif nabiyyi waliin nagaan taatu awwaluma kana karoora jaraatu malee namaaf lapheen baatu gara jabaatu haa ta'uu hubanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Jarri akkam ta'e laphee namaa baata zaahira ilmi namaa mirga ni qabaata mirgi jarri baanalaa gubbaan isaan fakkaata malee akka jaraa maaltu garaa jabaata islaama faataanaan jibbaan gaffagaata duniyaarra maalumaaf jiraatu maraata utuu akka jaraati tokko yoom jiraata. Fagootti nu jibbee garaa nutti hammaata ganda ofii nu geesse yoom laphee nu baata gubbaan isaa mirga fakkaata keessaa waan biraa ta'uu hubanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha kindee hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha kindee hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ya Garbii bakka baay'ee dhannaanne hordoftoonni Islaamaa hedduun najaa baay'ee alhamdulillaahi Rabbiin humna ta'eef masjida walitti hidhachuu danda'e ilmaan diinii barsiifata kufee ka'ee maatiin wal gargaaree taa'ee dhama'e keessaa warri Rabbiin najaa baasee ba'e kadhannaaf Rabbii ol ta'e jaraaf atiisuu akka hin daganne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne jireenya namachi argee kan nagahee gurguddaa dhiisee tan keessaa maqaa dha'ee ilmaan nama garii akka hin taane dha'e baay'ee miti dabree dabree kana ta'e dhiiras ta'ee dubaras boollan baanee bu'e. Yeroo umrii waggaa 18 ga'e machii dargaggummaa bakka jabdu ga'e akka fedhan ta'uun mirga waan ta'e wayita silaa eegamu keessa manaa ba'e beelaa beeyladaaluu gamnitti ba'e ilma Yahudaa kiyyoo keessa bu'e an hiikeen dubbadhu qoradhaa waan ta'e meeqa tachiin hafee ba'e diigamu mirgaa mootummaan kenneef yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne nututti godaane hambamaa komannaa heeraa feera jaraati kabajuu fi qabna ta'us ta'uu baatu sadugoomsuuf dirqamna Bakkanneetti gallee lamuu eessa dhayaa dandeenyu eeggachuu dadhabnutti cabna midhaanonne ilmaan keenya itti dhabna. Islaamummaa barsiifannaan waan taatu Rabbiin gargaarsifanne yaa Rabbiin gargaarsa kee kadhanne. Yoo tole sammaates seera biyyaan baa waan jarri seera ta'in jechuudha marhaaba. Keessaan hoo baasuu gooftaan humna jabaa of ta'ee jiraachuu namuu fedhii qaba. Roorroof dhiisee bayyee namuu biyya qaba. Amriin duniyaatiin Rabbi tarkaa qaba. Isa tolqabee qaqqaba. Keessaan haa baafatu kadhanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Qooda godaantummaatti nuuf agaluu dubbeen yoo keessootti ilaalan nama cabsa qalbii. Ilmaan nama keenyaa nutis yaa Rabbi nan gabaabsan dhumuu waa'een biyya qarbe. Yaa dhiiraa dubartii guduunfadhu dubbe. Achitti wal geessee wanni taate aybee jireenya beeyladaa daangaa dabre zambiin himuutti ulfaata ajab sabree Rabbi jireenya ummata garbee baay'een isaa keessaa waan hin himamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Abbaa Rabbiin eegee malina jahan bahu yoonni nama tiisee eenyuun waan ta'u jiruu biyya dhiyaa kanarra naasa'u garii malee garii dubbachuutti hin ta'u walii gala rakkoo kana jalaa bahu feessayyuu jiraate namoota yaadda'u. Ergaan koo ammallee gama sanaan na'u kanneen biyya arabaa bira naaf ga'u dhaamsan qaba waanan gabaabsee haasa'u akkaataan adda adda ta'us rakkoon tokko wanne biyyarraa yaane yaa Rabbiin gargaarsa kee kadhanne. Godaansa yoo jennu dheeraa fi gabaaba waa jechuuf handeemanaan jedha maraaba. Rakkoo walii galaa hunduma harkaa qaba. Rakkataaf rakkinni haalli isaa wallaba. Uummanni keenya kan jiraatu biyya hambaa. Afrikaa fi Eesiyaa caalaan biyya Arabaa dhiirarra baay'inaan dubartii wayyabaa. Dhibee dubartoota waan hin jedhuun qaba. Eenyu nutti yaaduu qaba. Rakkoo wal jaalaaf keessaa dubbanne yaa Rabbiin gargaarsa kee kadhanne. Rabbi keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibee keenya gamtaa dhuunfaan sitti himanne. Namni sitti rakkate waa miidhame namni. Walitti nu qabe yaa Ilaahee si kadhanne. Rabbi keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti himanne. Namni sitti rakkate waa miidhame namni. Walitti nu qaba yaa Rabba daanfaa facaane hafne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha qindii hin qabne sitti bakkanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha qindii hin qabne sitti bakkanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Godaansaaf gabrummaan nama dinqisiisa rakkina jireenyaa isa maddisiisa. Hunda yoo dubbatan nama rifachiisa keessaa garii meen garii siniidhiisa. Mee waan tokko qofaa naan dubbadha sirreessa dubartoota keenyaaf nama gaddisiisa. Kanaaf akkamiin anniisa eenyu dubbata yoon hin dubbanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa waan godaantummaa nama keenya taate dhiirarra dubartoota keenya tammaate wanni ijoolleen dubaraaf dubartoonni taate keessatti kan biyya arabaatti facaate gariin haadha ilmaaniiti rakkoof dhiiftee baate irra caalaan haadhaaf abbaaf jecha yaate rakkoo jaraate seelaaluun itti ulfaate. Yaa waan ilmoon namaa taate bu'aan gabrummaa waan laaftuun hojjenne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Hamman qabu dhiibbaan dubartiitti dhufu meeqa kan fookee irraa darbatame kufu. Fayyaan mana baatee du'aan seelleen dhufu ulaa rakkoo kanaa eenyu nurraa cufu yoomii guyyaan durba kophaa baasuu nafu. Hanga Rabbiin fedhee dukkanni nuuf ifu numa tura silas waa kana ta'e nafu waa furmaanni dhufuun isaa nafu Rabbitti hirkannee yoo nu wal taane yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rakkoon dubartummaa baay'eedha waan taateef meeqaatama kanneen akka hin taane taate. Meeqatu soomiidhaan deemtuu lubbuun baate kan akkuma ture jenne bineensatu nyaate hangi Rabbiin baasee qofti najaa baate dhayitee achi geesse gubbaaf jalaan baate birmaduun soorattiin gabra namaa taate dhagayyoo bu'aa qabaateef gariitti akeekne maletti hin seenne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhugaadha irra caalaa maatii jecha yaate haadhaaf abbaaf yaaduun yoo khayrii qabaate kophaa biyya ba'uun seeraan ala taate. Ammas rakkoo biraatiif isaatil baate waggaa meeqa diinqaa rabbaa keessa baate waan argatte maatii yoo gargaarte kaate jiruuf ijaarrachuu rakkinatti taate heerumtee bultii sii dhaabbachuun fagaate kana rakkoon baay'ee mul'atu addaate. Umriin gaa'ila sii of durachi kaate rakkinni dachaate taate. Dubbiin kun dhibduu taanaan dubbanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Waan laaftuun seenaa keessi dubbii jabduu toosiin rakkoo maatii siisiif taabdu. Booda kama taatu eenyu siidaa yaadu kun waan dirree jiruudha isaa waan fayyadu. Umriin itti heeruman yeroon si gabaabdu yeroon silaa dhiirri warrummaa barbaadu wayita siin fuularraa ijoollummaa qabdu diinqa namaa keessa utuu siin taabdu umriin numa deemaa qabdee gadi naabdu yeroo siin yaadattee yaaddu waan atattamaan dhaabbatu hin taane yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. الله يا مولانا توكي كندين كمني ستبكني يا ربي غرغار سكي كدني الله يا مولانا توكي كندين كمني ستبكني يا ربي غرغار سكي كدني كفامتي ركوني سين قبضو فايجا سي جالا يا وان سين نبدو Isi kaayyoo baate beeytu kan of eeydu kophaa biyyaa baanaan maqaa gaariin qabdu. Kun waan dirree jiru maatiin itti yaadu. Dhagayaa obboleetti yaaqnee gaarii qabdu. Yaa kan wal ilaaltee deemsaaf yaada qabdu. Waa'ee kee namni si yaadu kanaaf borii kee akka hin daganne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa uummata keenya jirtan bahaadiyaa warri kaabaa kibbaa martinaa dhagaa. Dhaamsa xumuradhee dhaabee keessaa bahaa miidhamneerra Rabbiin gargaarsa nuuf ta'a. Uummanni gamtoomee bakka yaade gahaa. Yaa hawaasa kiyyaa godaansi nuuf gahaa. Kanarratti yoo nu gamtoomne maal ta'a? Numa tabbaatti ta'a. Biyya gaarii qabna Rabbi nuu kenne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa ummata keenya jirtan bahaadhiyaa, warri kaabaa kibbaa martinaa dhagaa. Dhaamsa xumuradheen dhaabee keessaa bahaa, miidhamneerra, Rabbiin gargaarsa nuuf ta'a. Ummanni gamtoomee bakka yaade gahaa, yaa hawaasa kiyyaa godaansi nuuf gahaa. Kanarratti yoo nu gamtoomne maal ta'a? Numa tabbaatti ta'a. Biyya gaarii qabna Rabbi nuu kenne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Gaafii seenaa borii jalaa katti baanu, dhaloota boriitii barrumatti yaannu, waan ofii mudannee dhaloota irraa dhaabnu. Akka fedhe taanu as nuuf ga'e godaanu, nu lamaa fayyoota qabnaa gaafannu. Dhaamsa keenyarraa fasumatti dhaabnu, malattiin ofirraa dhaabnu dhabnu yoo Rabbiin of gargaarsifanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha hin qabne, itti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha hin qabne, sitti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha hin qabne, itti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha hin qabne, sitti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha hin qabne, itti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha hin qabne, sitti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha hin qabne, sitti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha hin qabne, sitti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha hin qabne, itti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Itti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Sitti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Itti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Sitti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Itti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Sitti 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 baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne.